Abiyyi must go down down jechuun namni down down ofii keessa down keessa taa'ee down down ofii down down keessa jirta, down hin jiin. Must go hin jiin. Akka haasawaa faranjiitti, akka faranjii hoggaa hiriira baatu dhaggeeffadhu. Kanaas dhaggeeffadha. Faranjiin ati down down yoo kayyattu taate, down down yoo godhuu dandeesse deemtee waan goone kanaaf faayid ma'anaan qabu namni ni himatamoo takka takkaan akkana nu godhanii, akkana nu godhanii, akkana nu godhanii, akkana nu godhanii jeeti ragaa wajjin faranjiin dubbii kanaaf beektu. Down down dirree irra baatee jechuu waggaa kumaa irraati isin dhaga'u faranjiin haasawaa akkanaa. Mootummaan addunyaa kanaas hin dhaga'u, kamilleen rabbilleen sin dhaga'u haasawaa akkanaa. Must go jechaa ooluunis no. Nuti jechuun ummata bar Tigreen amma dhuftee nu bilisoomsiti jedhu bar. Dasee geesse maal geesse ummata jiru bar. Tigreen irraa bilisummaa eeggataa bar. Tanuma ammaa ta dhiiga dhiira qeyroo 50,000 sanoo eessa geessan? Namni tanaan hin bilisoomin ka biraa maal bilisoomta, rakkina dadhaba mataa keetii qabda. Tigree ganaa dhufee Tigree dasee geesse maal geesse jaa bar taa'ee Tigree si bilisoomsa dhufee ati ni teessaa. Wallaahi ji. Ish. Tigree sin abdadhu, biltsiginnaa sin abdadhu, rabbii malee. Lamaanuu harkeetiin jira bineensa. Ka isaan jala deemes bineensa. Hoo waan feete fidi. Waan feete fidi. Wallaahi Tigreen sin bilisoomsitu. Biltsiginnaanis sin bilisoomsu, siitu fi rabbii keetis si bilisoomsa. Kijiba yoo akkas jette abjuu sobaa keessa jirta. Maa kana dura sin bilisoomsin? Mee addunyummaa duruu maal siin jetti? Tigiruma kaleessa lolteen har'a deebitee ta uummata meeqa fixxe? Waa takka malee uummata Oromoo osoo himin tokko taanee jira, Tigree dhufee na bilisoomsa. Wallaahi ji. Wallaahi ji. Kan dhiiga qeeroo kun meeqaatiin hin bilisoomin? Maal hin bilisoomta? Dasee geessee jaabaramee bilisoomsuu deemti Tigreen. Sabaaxa gootanii isa. Haasawaa akkanaa dhiisaati of gajjaaraa obboleessa. Bilisummaan harka keessa hin jirti. Laal akka diinitti siif jaaraa. Akka Oromootti siif jaaraa. Bo fala dubbiidhaa sii himu isii tana. Kanaa achi waggaa kumaa irraa jechi kiyya kun ni ta'a, waa tokko hin fiddu. Fidi kunoo. Beekumsa kanaa achi kan rabbi irraa sitti hime kanaa achi waa tokko illee. Iccitii rabbi naa himen sii hime. Amma dura siif hin himaa ture. Fala siidhaa. Yoom goone? Maali ree ati feestaaluma qabattee as gubbaa hoggaa wanni takka taate "Oooo!" Addunyaa tana keessa. Unoo dhaqiiti. Haalul kayri ulamaa itti himtee ulamaa isinii barreessa. Oromoon guutuun barreessa. Hoggu takkatti gad lakkise help me Suudii nu gargaari jechuun seeraan ala seenne. Achi keessa teenye ammaas rahmata kadhachuu fi ummataaf salaanne yoo soomanne furamne. Yeroo hongeen takka nu qabatte, yeroo balaan takka nu qabatte rabbitti haa soomannu. Feestaala qabannees gubbaa yaa'uun falan qabdu. Gargaarsa jechuun falan qabdu. Rabbiin nama baasa. Rabbumaa dagachaa dhufne jechuu keenya kunis dhukkuba munaafiqummaati. Rabbin beeynu bilisumma feena. Rabbin beeynu raammata feena, quufa feena. Hanga rabbi beeytutti bilisummaa fi quufnii fi qananiinis hin jirtu. Oromoo taataami abbaa Oromoo ta'e. Lafa siin garagalchuu ta'a. Dhugaan jirtu tana. Rabbis nuun jee. Rabbii keenya nuun jee. Suudii san keessatti akka gabroota rabbii jiraannaa of haa gaafannu. No. No. Waan godhaa turre hundi keenya ol beekna. Hoggaa qabinni rabbii kun nu dhufe, yaa rabbii keenya nutu balleessee dhiifama nu godhi. Yoo kan jennu taate maaltu gaaja? Wali qabamnee biyya san keessatti wali qabamtanii midaan siifuu barcaafu. Yoo rabbi. Rabbi jennee hoo. Torban keessaa yoo guyya 2 Rabbi kadhattanoo bakka teessanii. Haadha abbaan keessan Rabbi kadhatanii. Feetu durriyyee ta'e, feetu waan barbaadde ta'e. Furmaannummaan ati Rabbi dhiiftee namarraa barbaaddu kun kami? Eenyu Rabbi caalaa kan furmaata sii godhu? Eenyu Rabbi caalaa kan namatti dhiyaatu? Kan manu jiraachisaa jiru kun eenyu? Rabbiimi? Boo waggaa rakkoon dhufte duuba Rabbi kaa Rabbitti dheeysaa namni shaboo shanyii tiyya maaluma taate? Hayii! Hoggu takka hoggaa kadhattan abbootiin teenya dur akkitti nu gurguddifte hoggaa gartee roobni nurraa roobaan silaa qotannee oomishanna. Hoggaa roobni hin beeytanii isin kana. Abbootiin teenya gabbaatee yaa Rabbii keenya nu roobi hoggaa jedhaniin ni roobaafi. Akkasuma akkasii miti akkasi. Roobni kun midhaan nurraa balleesse, yaa Rabbi nurraa caamsi hoggaa jedhan irraa caama hoggusumatti dhaga'e. Akka abbootii teessanii taa'a malee. Festaala kaayyachuun maali shanyii tiyya? Qushaashaa isin. Maali kenni? Maali kenni? Mee firdii godhaa kaa. Akkanan jiru kan Oromoon qushaashaa. Isin qushaashaa miti kaa. Hayyi. Hay. Kunis ati ni dhabne as gubba teessaa. Huna waan ulamaa itti siin jiru kana deemtee ergaa kana geessuudha malee naa wajjin teessee dalaguudha malee, yoo Oromummaa irraa dhimma qabaatte, yoo uummata saniif naate, waan inni haasa'u kanatti naa wajji dalaguudha malee, ati feestaala kaayyattee achi gubbaa baateef maal jechuudha kun? Oromoo qofatu feestaala kaayattee? Sanyiin tun sanyii meeqa achi keessaa hidhaa jira? Namni gabbee lallabata malee maali feestaala uffachuun? Maali Oromoon qushaasha jechuun? Qushaasha feestaala qushaasha darban maal jechuu? Boo deema nurraa. Deem irraa. Deem, wallaalan fudhadhuuti deem. Deem, samii bee yoo barbaadde. Mi'a fiilmiyaa sanyiin tiyya qushaasha miti jeetiin beekaan. Oromoon qushaasha miti. Oromoon nuura. Nuura sanuu nuura walalaa Rabbiiti. Saayyaa. Kanaa achi waan beeka Oromoon feestaala miti. Feestaalaan manaa bahee garuu shaanxaa baadhatee manatti gala. Maallaqa itti guuttatee kanan beeka. Oromoon garuu qushaasha miti. Fallisaa ulamaa'iin Rabbii xalayaa barreessuudha. Bakka jirtanii xalayaa risaalaa hunoo Googleiin seentanii Amiiratti, Aalul Keeritti, Sudeysifa jira, Shureybifa jira, itti barreessuudha. Gara kaan hin falli jiru. Ta Suudii keessa jirtu, Dubaay keessa jirtanis, Masri keessa jirtus, Keenyaa keessa jirtus, Ameerikaa jirtus, bakka jirtus jaarame akka uummatatti. Akka diinittis jaarama. Akka amantii kiristaanittis jaarame. Jaaramoodha isaan. Jaaramoodha. Waa hunda qaban. Jaaramoodha. Jaaramoodha. Isin Oromoo Islaamaatu hin jaaramin. Ifa. Ifa. Dhugaadha. Hin dalayne, hin dalagamne. Biyya tun biyya Islaamaati. Ulamaa'idha kan waan kana dalagu. Ulamaa'onni keenya waan kana dalagaa. Barreessa risaalaa. Nu gargaara uummanni keenya kun baqattummaaf dhufeef amma yatiima falaata qaar nabi jedhanii Rabbi jedhe nu gargaaraa jedhan daliilaan itti dhiyeessaa. Kalaas. Warri biyya alaa jirtan, warri saayinsiitis kaayyuu ifiin jettane ka sabni biraa akkana ta'u. Hoogganaan keessan sun, hooggantoonni keessan sun jajjabaan, hayyoonni keessan, beektonni sun. Hayyoonni keessan Rabbi hin beekan, waan biraa dhiisi. Namni Rabbi hin beekne waan beeku. Ofii hin beekan, isin beekuu dhiisi. Ka bara meeqa isinitti jechuutu mi'aana ka dhiiri. Wareegama lubbuutinis qabeenyaan gooma fedhetti. Na wajjiinoo dhugaa keessan kanarratti Rabbii kiyyatu jira. Kana isas arras. Waan inni Rabbi abdadhuufin dhugaa keessan wareegamatti kafalee hima dhugaa kana. Waan interviewchi gubbaa teessee ati haasawitu, miidiyaa gubbaa teessee waa'ee waxiitii fi dubbiin Oromoo waa'ee waxii miidiyaa gubbatti wanni hin dhiyaanneef kana waa'ee waxii na gaafata, waa'ee biddeenaa. Ani ilmi Oromoo kabajamaa kun garaarra guddaadha, waa'ee waxiidhaa miidiyaan nan gaafatu. Waa'ee Oromootiin waa'ee Oromoon garaarra guddaadha waan ta'eef. Waan inni haasa'u kana haasa'amuu qabu. Dhugaan jirtu isii tana. Soboom akkanuma. Kanaaf ahlul khayri ulamaa'iin Ali Sufyaan faan jama'at al-khayrii jira Su'uuditti jama'a Su'uudii sanitti barreessa. Ummata kana ni gargaaran ifa nu gargaaraa ja'an ni gargaaran. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam daliila kanarratti sii fida. Najjaashiyyii risaalatti barreeffatan. Mootummaa kamittuu Rasuulli Rabbii waan takka gaafachuuf risaala barreessa. Isinis risaalaa barreessaa. Yaa obboleeyyan. Pilaana Rasuuliin deemu. Yaa obboleessa. Yaa obboleessa. Rabbi biraa ammaas of hin adiyyoomsin. Rabbi qabdaa, Rabbi abdadhu. Aboo namni Rabbi qabu waa takka dhabee hin qabu. Waan dhabdan hin qabdan yaa shinniiti. Feestaala kaayyattanii wantan jiinaati. Asiin kana godhaa ulamaa itti hunoo. Hoggus falanii harkattan. Rabbitti hiyyadhaa. Fala argattan. Rabbi nu haa gargaaru. Jaarmaya jaaramaa. Dhugaan jirtu isiitan. Feeta jarmuuxa ta'a, feetan baalagee ta'a, feetan durriyyee ta'a. Laa taqnuxuu min rahmatillah, laa ta'adhan. Rabbii keessan irraa hin baqatinaa. Jiruu teenyaa fi hayata keenya Rabbiin. Ayyaana keenyaa fi karaama keenya. Bareedina keenyaa fi boona keenya. Wallaahi wa billaahi alkariim. Ahad yoo jetteen si jalaa awwaata. Rabbii naman tuffanne. Rabbii keessan dhiiftanii Rabbii keenya dhiifnee eenyumatti hin hirkannu. Hirkanneetis eenyumti nu hirkoo nuuf hin ta'u. Jaalala isaa isiniif hin dhaamaan. Kanaaf fallisaa feestaala fikkeessanii qushaasheef hin jechuu osoo hin taane fallisaa akkan isin hime kana. Garuu mootummaan bulchiinsi Itoophiyaa kun mootummaa namaan hin jiru waan bulchiinsi mootummaan Rabbi. Eenyumaaf mootummaa Rabbi malee hin kennu. Eenyumaaf. Balaa feete sitti naqaltee kana bakka lamatti na dhugaa tanaaf Rasuulli Rabbiitis ni azabame, Nabiyyallaa Ibraahimis ibiddatti darbame. An haqa Oromoo irratti ibiddatti darbamuudhaaf hin gaabbu maaliif maatiin kiyyaas naan boo'uu shanyii tiyyaas naa boo'uutti hin dhiisu. Maaliif soba gaa yoo naa boo'an maaliif Kadiir dhugaadhaaf wareegame yoo jedhan soba. Soba gaa sobaaf hin wareegame gammaduu qaban dhugaaf wareegamuu kiyyatti. Hidhamuu kiyyatti gammaduu qaban dhugaadha waan ta'eef. Sobni na qalu dhugaan na kaasa waan ta'eef. Hay. Maaf hin gaabba dhugaaf qalamuuf? Maaf du'e jettee naa waywaatta maali? Yoo dhugaa yoon qabaadhe ibidda darbamuu maaf hin sodaadhe? Yoon Oromummaa irratti dhugaa qabaadhe kan Nabi Allah Ibraahimitti ibidda darbamuudha. Barda wa salaamaa jee Rabbi narraa baasa. Dhugaa waan hin dubbadhe irratti. Dhugaan jiru isa kana. Kutannoo. Dhugaan jirti isa kana. Yoo tokko du'e waywaachuu. Sobaati wanni qabsaa'u jirtu sun. Maa waywaattare? Yoo soba taate maaliif hin kana ta'ee maaliif hin duraan qabsaa jettee lammata sheenaa. Yoo wareegame qabsoo irratti lammata sheenaa. Akkasni maali gaa? Hidhamtee kalaas wareegamte. Itti fufa ka biraa. Kanaaf tartiiba Rabbiin isinitti haa godhu Rabbiin isinii kadhadhaa. Ayata Yaasiin isinii baneetiin isiniin gargar bahaa. Ulamaa'ota Rabbii maqaa Yaasiina Rabbii kanaan isin gaafadhaa. Barreessaa. Kan biyya alaa jirtanis barreessaaf ijoollee tana. Maallaqa huni jettanii mi warri miidiyaa kun ham gootanii maallaqa ijoollee tanarraa.